السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا هوردوفتوتا وبيتيو أكم نجاجرتو فياكي سني غاني نغان كبجتشودا بايس نغان انجرو bakka nagaan hin jirretti nagaatu jira akkam nagaadha jedhanii nagaa nama gaafachuun baay'ee ulfaata. Kabajamtoota hordoftoota keenya haalli eda keessa bullee baay'ee tokko ulfaata baay'ee tokko cima. Like waan akkasiis na mudatee hin beeku nama akkas nama haala akkanaa keessa jirus tasumaayyuu argee hin beeku jechuudha. Baay'ee humnaa ollatti cimee jechuudha. Humnaa ollatti cimee kunoo meeshaa kana lafatti argaa jirtu jedheetii yaada. Kunoo ilaalaadha. Meeshaalee mana keessaatii baay'een isaanii jechuudha. Kunoo asitti billaa lama kan jiru silaatii meeshaa mana keessatti itti dhimma baanu meeshaalee itti gargaaramnu baay'een isaanii halkan guutuu narratti darbatamaa bulan jechuudha. Meeshaawwan kunniin bakka ciisee jirutti bakka rafee jirutti ittiin doorsifamaa ture, eenyutu si doorsisaa ture, eenyutu waan kana hojjechaa ture kan jettan immoo namoonni jettaniin dhabamtanii booda keessanii bartu jechuudha. Yeroo tokko hanga barbaaddees dhiira ta'aa olii hin qoramta baay'isuu hin qoramta humnaa ol jechuudha. Ana najuudha daa'ima teenya mana kana keessa kan jirru namni biraan jiru. Kanaafi I don't know waan hin taane waan hin yaadamne waan silaatii sammuun koon eegne wayiidha kan galgalna irratti ta'amaa bule jechuudha. Kanaafi baay'ee tokko lubbuu kootiif sodaadheeni hiriyyaa kiyyan beektanii nama yeroo baay'ee kaameraa na waraabu jechuudha. Silaa jaarsota biraan gahuu barbaadeen ture. Jaarsonni akka dhagaan jaarsonni ta'anii dubbii kana akka furan jechuudha. Biraan gahuu barbaadeen ture. Dursa garuu innumti haa dhaga'u waan jedhu ka'eeni isa wajjin yoo furmaata itti laachuu dandeenya waan kana asitti gabaabsuu dandeenya yoo ta'e asitti gabaabsinaa yaada jedhurra dhaabadheeni hiriyyaa kiyya waameen jira dhufaa jira jechuudha. Na waan jiru waan silaatii halkan raawwachaa bule waan halkan irratti ta'aa bule guutuu isaa isuma biratti kan dhageessan ta'a jechuudha. Isaattiin himaa haalli ture baay'ee ulfaata ture dhugaa dubbachuudhaaf. Maalini kun? Maalin? Bannaati dhiisimee bulle bannaati halkan. Maalini kun meeshaa mana keessaa natti olii gadaaftan? Maal halkan irratti guuramaa bulee bara harkaan guutuu bar kana qabatteet kana baattee natti dhaadachaa isiin bultee jechuudha. Dhiisi bannaati. Dubbiitti hin tolu bara otoo dubbiitti tolee sitti himuu danda'a. Maal godha kun asi? Kana argaa jirtaa ashuu kana argaa jirtaa kana kan argitaa. Maaliin hin jedha bara kana maaliin hojjechuuf as keessan sin? Maaliin hojjennu lukkuun qaluudhaaf hire fooniin muruudhaaf hire anaan muruudhaaf bar kan halkan guutuu asitti wanti jechaa turte. Kana dura sitti maan ture ashuu sitti dubbachaan ture ila najummoo gabaabsaa naan jette dubbii kana alan baasinaa naan jette asumatti xumuraa ofii keessanii xumuradhaa naan jechaa turte yaalaan ture hanga naa danda'ame jechuudha. Yaalaan ture ashuu natti cimee bakka natti ulfaate humnaa ol jechuudha. Humnaa ol. Sila maaliin ta'e jettee kanaan sinaan? Hin beeku waan tokko naan galleen waanuma tokko bishaan naa fidii naan jetti. Natti hin toluu jedheen. Hojjechaa jira jedheen. Jammar immoo laayivii irra ture. Kanaaf amma sii fiduu hin danda'u ofii keetii bahee fudhadhu jedheen. Bishaan naa fiduu jetteetu kun maal godha kaasi? Era dhiisii bannaati. Sila kanaan simuun murteetu kana keessatti si daakufi? Maaliif beekan waa tokko naan galleen baay'ee mana ulfaate jechuun ilaa kana jettee wanti furmaata itti laachuu hin dandeenye wayii jiru bar kanatu ta'ee kanatu maal sadarkaa kana sin geesse? Ashuu ani waan akka kana argee hin beeku. Maal min jedhani maaltu kanaan sin ga'e? Maaliin beekani boo? Sila dhugumaan beekanaan sin murtee afachu maal gochuuf ishin maal yaadde? Naan galleen waan isaa. Maaltu sadarkaa kanaan sin ga'e? Otoo naa galee beekanaa jedheen sitti himuu danda'a bara. Kanaa tole kanammoo kana erga qabattee kanaan si waraanu fe'atee ajaa'ib. Kunoo kun maal godha kun? Beewwan kana hunda narratti guuraa bultee bar gara naannatti darbatti gara natti jalaa goro gara naannatti darbatti gara natti akka nama maraatee akka nama sammuusaa tasuma nagaan qabne waa tokko jechuudha bakka itti maniin dhageessu waan jedhu bakka waa tokko jechuudha darbachuu qofa jechuudha bakka lubbuu kootiif sodaadheen kaniin wanti jedheef jechuudha dhiira ilmoo dhiiraatii halkan sanii namatti bilbilanii hin dabbara bakka akka bulutti buleen jira garuu haa ati argitu barbaadeen yaa namni jaarsota biraan otoo hin gahin maatiin isii otoo hin dhagahin waan kana sitti waan hin barbaadeef si biraan gahuu waan hin barbaadeef jechuudha. Kanaaf
Dhukkubumti kana dura amala akkasii qabu. Waan beekoon irratti argine bannaati. Otoo kana irratti argee kana dura furmaata ittiin godhan furmaata ittiin horuu tureen. Bakka waa tokko bar waan jedhuun tokko dhageessu bar bakka. Kana maaf jedhanii maatii tokko ittiin waafachu. Ayiduun bannaati. Sila kana uumaatti gootika. Bakka ittiin darbachaa turte waan argatte hunda isaa isa kana deebiseen sirreessee barkuun isaa sitti argitu kana jechuudha. Sinii bunaa jettamoo bishaan ittiin dhugnu waan tokko wanni ishee hafeen jiru jechuudha. Waan tokko meeshaaleen caccaban baay'een isaanii jiru. Ijatti hin tolu jedheen kan gadi baasee jechuudha. Kana maalitti gochuuf baatti kan? Maaliif beekamu? Naan gallee bar bakka garuma itti dubbadhu. Afachu. Soji boda nagaa miti isi. Afachu gurraa baay'ee kotu ta'i wabias. Maali? Ta'i afachu naju mee ta'iatis. Kun maal godhaasi? Kun maal godha naju? Asii kichini? Ittiin waan dhufte bara halkan guutuu natti darbachaa bultee bara halkan guutuu jechuudha. Halkan guutuu sa'aatii tokko rafee bara sa'a tokko jechuudha. Sa'aatii tokko ganama akka bilbiliin sitti akka ribaa ka'een sittiin bilbili. Naju akkamitti namni kanaan nama darbata? Wabii fayyoo qabdu. Yoo waan balleessiti ati yoo si wanti sitti hin tolle jiraate natti himtu billaan na darbattaa billaan na darbattaa billaan na darbattaa. Waan inni natti ariifachiisee mana naawame dhugaa. Karaan gara wanta qabu qaba. As kenni kana. Lakkee gochuu maali sitti kennamti taa'e. Ashuutti afachu wabeetis afachu asii kichini naannoo garuu dideemi isaan darbachaa bultee naannoo. Meeshaan tokko isaa bakka isaatti namni meeshaan tokko meeshaan dadhabes baay'ee itti akka maraatu maatiin guutuu natti darbachaa bultee meeshaan yoo sadii kubata mana yaalaa keessaa jettu. Ani mana akkasii qabatu. Lakki. Adoo mana akkasii sirratti nagarree amma koon naani akkachiise. Ani waan beenitti bakka beenitti duuqaban. Utuu waan tokko beeni bakka rafee jirutti natti dhaadatamu qaba. Maaliin waan dhaadatamu? Hoosii dhuftee asii billaa kana lamaan akkatti irraa dura keessaa ga'e. Ila halkan rafee jira. Afachuudhin halkan guutuu kanatti darbachaa bultii akkati ammallee bakka namni jirutti na dha'u. Ila istas qaba. Isa miti bara lafee ani ciisee jira bakka ani ciisee dhufitti bakka ani ciisee jirutti billaa lama anamu wabii billaa kana tabasaa nagartan anamu nama dorsan. Oddayoo mi'aan akkana ta'e oddayoo. Amma arkin beeka kun ganama kana bara muddeen waamee mana keessaa jechuudha galgala akkasitti kanaan naariyaa ture mana keessaa. Amas kenni shana kutuuta. Afachuutti sittiin kennu. Maal gochuu kana mana keessa naanneessaa bultu. Halkan guutuu meeshaa caccabe meeshaa baay'ee natti agarsiise. Meeshaa cabsana agarsiisa meeti. Ibu akkatti barsiisan ibu akkatti barsiisan hundaayyuu meeshaa sitti agarsiisan burcuqqoo wanti cabsan argitee jirtaa miti natti darbatamee. Laala sho'eedha jechuun afaan keessa ol dhabne akkasuma laala bishaan onnaa fi afaan keessa ol dhabne kana barsiisumaatu Nakki gara bishaan fidee daa'imaaf hin fiduu jedhee lakki qal'aa bultee moo abjuu si dhufa abjuu si dhufe ara kana namni waan jedha kana nama duraamu Ila wabii akkas goona. Maaliif kun? Kana deebisi kichinitti deebiin. Lamaan asuma ta'a. Lakki kana kennu afaan kana sitti kennu deebii dhiisa. Ashuutii namoonni waan kana meeshaa kanallee harkaa fuudhu. Lakki kana deebisi kichinitti deebisi. Ila wabii. Ati sodaa kee dhiisiti waan akkasii waan mala. Rakkibee waan ta'e hundumatti furmaata qabna. Maaliif rakkoo jiruu dubbattanoo maaliif? Ila kana furmaata ashuu waan afachuu rakkoon hin jiru. Dhiisi ila kana ila kichini kaayi. Lakki. Kana sin gargaarti. As keessatti deebisiiti qabii kichini geessi kan. Deebisi sana afachuu takka nan ta'in ashuu gadi qabe. Mucaan ka ta'u kamti maal gochuu qaba goota. Lakki. Afachuu Maaltu ta'e? Lakki. sammuu ni nagaa nagaan qabaatee nagaan qabdu bar nagaan afacha kana ta'e ati kana Oddayoo akkana taate. kana kichinitti deebisi. Mee afachuu maa inni rakkoo maan jiru lakki meeshaan mamaa Akasii sitti hin deemtu taa'eeti. Taa'e fachu. Hiddi mee as kenna taa'e wabi as taa'e mee. As taa'e sitti hin buutu.
wabii mata afachu ko ole kana lama ke safu ne ta ya sai afachu kana sai afachu wabii mata wala wa enno asajira enno wa isa situ galgala kana nan safu de kana dorsi safu ashwani mo mesha kana undana dorsi safu te kono kana mbata te kana nan kabiti bitamba kana fete namate ne yes kana mal ingota kana mal gochu fete tina burusuf bar ila kono chabe mo kan mo jara fa chabe na rotti chabe ashu kono afachu albe isati ila isati bar namni akami namni sita afachu sitinge no saka mutana ka tawna karta bidi wabila ani hanga harka isi hidamte afachu wabi afachu wana ta ila sillatu jalisa ana sau ana tawasa afachu naju ana mana kama sadafa da sillama gidutti sinabadi mat isa wana kasi ila naju ngafati bilbilan dubbacha turtere wan atasa turte tokko si dhage bilbilan wan isi saboda sitima ila amma ani yakanu barbetti wanta sibra jiru ijana manatti fakkaata naju ani waan hundumaa argeera wabii kana duras wa mali afachu kasiritti ni ma naju sina mana manatti jirtani akka taatan ijoollee eessa bultanii dhuftan maaf akka daa'ima taatan sinama guddaa miti lakki rakkoo jiru afachu dhiisi afachu maaloo daraa namni sammuna ilaan maataatee wabii mata ila seera sirriitu ama silachu kananna doosisee jecha afachu ila naju kana dura dhuguma dubbanna taanani waan ati bilbila maasaatu ati baay'ee eessatti na dhageetta ila kana dura bilbila hangaafa taasaa turte bakka dhumate ufojjiin hin jirtu afachu maaliif hin dhabe maaliif hin dhabe ini afachu kun ila wantichi akka nu badheetti dhuguma dubbachuudhaaf wabii wantichi ija namaa wayinatti fakkaata bakka ija namaati kana be dubbi dhugaa namni jaallatee fi kan kana nama ari'u albee kana argite miti qarasa ashoo margite lakki kana natu qabee qabnee annoo keessa bakka anamo maal taatan mataan keessa fayyaa qaba ara ismaahidi bakka inni buleen beenu bakka inni buleen beeku no kana kun kana abaja itini keessa dafachu bakka edam qabi harka qabi ashu sharbi warra waa beeku asumatti finneeti qabi ashu harka isi qabi afachu naju achi bira ashu gara singa naju adara seera kana gaddebisi fidas keessa kai billa gaddebisi naju mata da fayyaa qabdani billa gaddebisi askeni bilas keessa achim namu safari naju as keessa deebisi fiti naju gara safari fiti kana namatti nama wabi insurance baca kana sih billa apa siki fayyaa kana qabdani sebenarnya isi fayyaa qabdani wabi dia benar qabi achi bira suute te qabdu ati maal taati tisite qabdi namni ta kan suda kana naura tisite qabdu qabi naju apa namko naju la mura siki mata wabi dia kasih apa coba karena tikamnya itu fiti coba berarti mana kisah dia miti nanti kalai fiti kola pakai wabi dia tadi masuk kaya naju la pakai naju billa wabi dia tadi fayyaa qabdani billa mataan keessa fayyaa qaba mataan keessa fayyaa qaba fiti naju la pakai naju la pakai ana la pakai Anak fayyaa qabdu gitu bal safara dia naju la pakai narra deebisi jedhama narra deebi